Proojektiin jallisii laga qal'aa bidaruu meetira 800 dheerina qabu kun sagantaa guddina qonnaatiin waggaa tokko keessatti ijaarsiisaa xumurameera. Proojektichi abbaa warraa 80 oliif tajaajila kan kennuu fi 2 hektaara 60 ol kan misoomsu ta'uu itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya oomishichaa obbo Dannaqaa Magarsaa himaniiru. Waggaatti marsaa lamaa fi sanaa ol marsaa sadii oomisha argachuu danda'u waan jedhu abdii qabna. Ijoolleen hojjetanis dhalattootuma iddoo kanaati yeroo barbaadamutti kwaalitii barbaadamuun. Kan xumuran ta'uu isaati jechaadha. Kana booda egaa hawaasa keenyarraa hojii ogummaatiin bukkee dhaabannee akkasaan fayyadaman gochuutu nurraa eegama jechuudha. Qonnaan bultoonnis hojii misooma qonnaa rooba irratti qofa hundaa'uun hojjechaa turan waggaatti si'a lamaa ol oomishuuf proojektiin kun kan isaan gargaaru ta'uu himan. Waggaatti kan si'a tokko hojjennu waggaa tokko keessatti si'a sadii hojjechuudhaaf karoora aadaa keenyan aadaa ammayyaatiin hin qabna waan jedhuun karoora qaba. Karoorri nuti qabnus kana waan jedhuudha. Isa si'a tokko hojjennu waggaatti si'a tokko hojjennu si'a sadii hojjennee. Biyya keenyas ofiis guddisuu dandeenya kan hin jedhuudha. Mootummaa kana nuuf fides immoo baay'isee ittiin galatamadhanna. Itti gaafataman waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Shawaa Kibba Lixaa obbo Bannaa Obsee aanaalee godichaa garaagaraa keessatti proojektoota misooma jallisii torba ijaaramaa jiran keessaa 4 xumuramuun wal harkaa fuudhiinsi kan taasifame ta'uu himaniiru. Proojektoota hafan xumuruun hirkattummaa roobaa jalaa ba'uun fayyadamummaa qonnaan bulaa caalmaa mirkaneessuuf kan hojjetamu ta'uu himan. Barreen darban kan beeknu timaatima dinnicha waan adda addaa hojjenna. Bara kana immoo waggaatti al-lama gidduu san keessatti iyyuu dhiyeessii qamadiitiin wal qabatee callaa qamadii dabaluudhaaf bara kana aanaaleen piroojektoota raawwatan hundi isaanii iyyuu kilaastara qamadii bonaan akka oomishu irratti walii galee jirra waan ta'eef qonnaan bulaa gara filannootti deemaa jirra. Kanaaf kan idileetti hojjetu caalaa kan ammayyaatti yoo gaafa ce'inu immoo kan aadaatiin. Garaagarummaa guddaa qaba waan ta'eef bishaan qabataa bishaan fageenyatti deemee hojjeta waan ta'eef qonnaan bulaan keenya illee jijjiirama guddaa hojii kana keessatti akka nu hirmaatuu fi qonnaan bulaa adda baasaa ijaaraa jirra jechuudha. Bulchaan godina Shawaa Kibba Lixaa obbo Baay'isaa Kumaa guddina dinagdee jijjiiraman argame cimsuun jiruu fi jireenya hawaasaa fooyyeessuuf hojjetamaa akka jiru himan. Keessattuu piroojektoota jallisii irratti xiyyeeffannaan kennamuun hojiin boonsaan kan hojjetame ta'uu himan. Piroojektoota kana kan ijaaran dargaggoota dhaabbilee barnoota olaanoorraa bahan barnoota injiinariingiitiin eebbifamanii fi. Baay'ee karaa raajeffamuu danda'uun giraavitiidhaan qofa bishaan laga keessaa bahee qonnaan bulaa maasaa qonnaan bulaa akka dhaqqabu gochuu danda'anii jiru. Karaa kanaanis guddina dargaggoota kanaatiif ga'ee mataa isaa taphatee jira. Qonnaan bultoonni amma bakka jallisee amma irratti argamnu kanarratti qonnaan bultoonni hektaara 60 irratti oomishatanii jiruuf jireenya isaa fooyyeffachuu akka danda'an isaan dandeessisa.